Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkotti ni amannaa. Ameen. Kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota chaayinaalii Dhangaa Lubbuu Miidiyaa lafaa fi bakka jirtanitti nageenya Waaqayyoo isiniif haa baay'atu akkam jirtu. Galanni fulfinni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ani nagaa kooti. Torbee kana keessa maaliif badde jettanii kan nagaafachaa turtan hunduma keessanii guddaa galatoomaa ulfaadhaa Waaqayyoon sinaa eebbisu, Waaqayyoon sinaa kabaju. Torbee kana kan hin badeef oduu gammachiisaa tokko qabadhee isinii dhiyaachuudhaafan bade malee waan biraatiif miti jechuudha. Torbee kana keessa eessatti badde jettanii warri nagaafachaa turtan guddaa galatoomaa baduu koo miti. Oduu gammachiisaa tokko qabadhee isiniif dhufuufan ture. Baga gammaddan ani baay'ee gammadeetiin nan jira. Innis maalinni yoo jettan kanaan dura viidiyoo tokko waraabee tajaajila afaan Oromoo bal'isuuf yookiin guddisuudhaaf istiidiyoo nu barbaachisa jedhee isin gaafadheen ture. Isinis gaafii kana kabajuudhaan hanga humnaaf dandeettii keessanii na duukaa hiriiruudhaan istiidiyoo akkanan hojjedhuuf na deeggaraa turtan. Maarree anis har'a waan isin gaafachaa ture sana hojiirra oolchee mul'achuufan ture malee waan biraaf miti. Hojiirran ture jechuudha. Kanaafuu hojichis kunooti. Istiidiyoon kun istiidiyoo Dhangaa Lubbuuti. Iddoo kanatti sagalee Waaqayyoo kan itti waraabbamu isin bira kan qaqqabudha. Akkuma argitan istiidiyoo bareedaadha. Shaadoo qaba. Hir'ina hedduu qabaatullee yeroo jalqabaadhaaf bifa kanaanii qopheessee hojjedheetiin nan jira jechuudha. Waaqayyoodhaaf galanni haa ta'u. Iddoo kanatti jechuudha bifa gaarii ta'een, kwaalitii gaarii ta'een ni waraabama jechuudha. Istiidiyoo kana keessatti akkuma argitan siileen qulqullootaa hedduutu jiru. Iddoo kanatti yeroo tokko tokko bakka itti kadhannaa itti godhadhu. Akkasumallee jabaadhee barnoota hafuurawaa kana akkan isin qaqqabsiisuuf humna kadhannaa na jabeessu iddoo kanatti kan taasifamuu fi haalli kadhannaa itti kadhatamu akkamittiin diina keenya kadhannaadhaan mo'achuu akka dandeenyu bakka itti isin barsiisudha jechuudha. Kanaaf baga gammaddan ani baay'ee gammadeetiin nan jira. Dabalataan egaa akkuma asitti argitan kuni shaadoodha jechuudha. Shaadoo yookiin shaadoo laayitii jedhama. Shaadoo laayitiin kun guutumaa guututti amma yaadame taasifamuu hin dandeenye jechuudha. Guutuu hin dandeenye gara fuulduraatti egaatii deeggarsa keessaniin ammas itti fufnee akkan hojjedhu abdiin qaba jechuudha. Kanaaf gabaabbinaan kana fakkaata jechuudha. Dabalataan immoo iddoo kanatti jechuudha waraabbii fakka mijatutti kompiitarri ni jira. Kompiitara kana akkuma argitan egaa iddoo kanatti gaafii keessan yeroo dheeraa kan ture kitaaba abbaa keenyaa Malaaka Mankuraat Mammir Girmaa Wandumuu barreeffamee gara kookaa afaan Oromoofaatti jijjiirameera. Amma egaatii kan nu hafu gulaallee irra kan inni jiru jechuudha iddoo kanatti. Iddoo kana haala kanaatiin jechuudha barreeffamni isaa Oromoofaatti jijjiiramee dhumeera. Yeroo gabaabaa keessatti fedhaaf jaalala Waaqayyoo yoo ta'e kan isin bira ga'u yookiin immoo kan isin qaqqabu ta'a jechuudha. Kanaaf egaa deeggarsi isin nu taasistan guddaadha. Guddaa galatoomaan isiniin jedha. Gabaabbinaatiin isa kana fakkaata. Ammaaf garuu waan hedduutu nu hir'ata. Istiidiyoon kun guutuu ta'uu hin dandeenye. Guutuu akka ta'uuf laayifiiwwan garaagaraa hin barbaachisaa. Cheerii yookiin immoo teessoon garaagaraa ni barbaachisaa. Gaafa namoonni gara kanatti dhufanii affeerramanillee teessumaaf ni barbaachisaa. Ammaaf akkuma argitan garuu kana fayyadamaa jira jechuudha. Akkasumallee istaandoonni garaagaraa nu barbaachisaa. Bilbilaan waraabaa jira malee kaameraan hin jiru. Kaameraan ni barbaachisaa. Egaa kun televezyiinii keessanidha. Walumaan taane waan kana irratti hojjechuun barbaachisaadha. Ammas deeggarsi keessan warreen kan irratti hojii barakataa kan irratti hirmaattanii nu gargaartan guddaa galatooma. Ammas immoo gargaarsi keessan duubatti hin deebiin warri gargaarsa kan irratti hirmaanne akka irratti hirmaattanii isin jedha. Akkuma argitan istiidiyoon kuni istiidiyoo Dhangaa Lubbuu Miidiyaa akkasumallee istiidiyoo Dhangaa Lubbuuti jechuudha. Chaayinaaliin Dhangaa Lubbuu Miidiyaa fi Dhangaa Lubbuun sagalee Waaqayyoo kan irraa barannu amantaa keenyatti akka nuti cimnu kan nu taasisu chaayinaalii guddaadha. Muudannoowwan garaagaraa chaayinaalii kana muudateetu jira jechuudha. Keessumattuu chaayinaalii Dhangaa Lubbuu waggaa 2 sagalee Waaqayyoo kan irratti barachaa turtan namoonni hedduun jijjiirama guddaa irraa arganneerra jedhanii kan ragaa bahaa turanidha. Haa ta'u malee qormaata guddaa keessa galee ture jechuudha chaayinaaliin Dhangaa Lubbuu. Sababni isaa maaliif yoo jettan sababa hanqina istiidiyoo irraatiin jechuudha. Yeroo duraaf haalli waan naaf hin mijanneef waraabbiin ani taasisaa ture.
kiroomaakii yookiin immoo sharaa magariisa fayyadamuudhaan baagiraahundi siidiiwwan qulqulloota YouTube irraa Facebook irraa haa ta'u social media irraa argadheen itti fayyadamee isin barsiisaan ture jechuudha. Sababa kanarraa kan ka'e reels ta'ee adabbiin irra ga'ee viidiyoo 150 kan ta'u YouTube sanarraa akka badu ta'eera jechuudha. Laala viidiyoo 150 jechuun egaati tokkoon isaa barumsa iddoo of keessaa qaba. Viewun isaa hanga miliyoona 11tti kan jiru jira, hanga 700tti, 500, 200tti kan jiru jira. Kun hundi isaa zeerootti deebi'ee jechuudha. Sababni isaa maaliif? Sababa hanqina istiidiyootiin jechuudha. YouTube'n amala isaatiin waan haaraa barbaada malee yoo irra deddeebiidhaan baagiraawundii kana fayyadame hin barbaadu jechuudha. Kanaaf sababa kanarraa kan ka'e adabamee chaayinaaliin kun duubatti deebi'eera jechuudha. Amma segaatiin yeroo tokko akkuma yaadattan gargaarsa isin gaafadheen ture jechuudha. Istiidiyoo akkan hojjedhee haala gaariidhaan tajaajilli kun akka bal'atuu fi wangeelli saba waaqayyo biraa akka qaqqabuu fi isin gaafadhee ture. Namoonni baay'een deeggarsa naa taasistanii turtanii deeggarsa isin naa taasistanii kunoo istiidiyoo guddaa haala kanaan bareedaa ta'e hojjedhee kunoo isiniif dhiyeesseen jira. Guddaa gammadeera. Maqaa waaqayyootiin hunduma keessan galateeffachuun barbaada. Guddaa ulfaadhaa naa jiraadha. Guddaa galatoomaa waaqayyo isin haa eebbisu bakka baastanitti isiniif haa guutuun isiniin jedha. Dabalataan ammallee egaati hanqinni istiidiyoo kana hedduudha. Akkuma jalqaba viidiyoo keessatti ilaaltan laayitiin ni barbaachisa. Akkasumallee shaadoo laayitii kan jedhamu kun akka jijjiiramuuf duubni kiyya guutumaa guutuutti kalarii akka ta'uuf jechuudha. Kalarii akka ta'uuf guutumaa guutuutti jijjiiramuu akka danda'u gochuun dirqamadha jechuudha. Isa kana gochuudhaaf immoo ammas egaa baajeta barbaachisaa, istaandii barbaachisaa, cheerii barbaachisaa. Dabalatammoo jechuudha kaameraa fayyadamaa jiru. Amma kan fayyadamaa jiru bilbila fayyadameen jechuudha. Quality isaa ol guddisuudhaan sabni keenya tajaajila bal'aa akka argatu gochuun barbaachisaadha jechuudha. Maaliif yoo jettanii sabni kiyyaa barumsa dhabuudhaan badeera jedha sagalee waaqayyoo. Maarree har'as obboloonni keenya baay'een isaanii hin banne. Har'a obboloonni keenya eessa oolu? Manni kiristaanaa kan barsiisu barnoota mana kiristaanaa dhaggeeffachaa jiru. Har'a eegaatii sheekii jala kan oolan obboloonni keenya jechuudha. Ustaazota jala kan isaan oolan obboloonni keenya. Barumsa dhabuurraa kan ka'e, hubannoo dhabuurraa kan ka'e jechuudha. Shaadaa qabachaa oolu obboloonni keenya shamarranii keessattuu jechuudha. Kuni maaliif ta'e yoo jenne barumsa gahaa dhabuurraa kan ka'e. Barumsa gahaa isin barsiisuudhaaf, barumsa gahaa isiniif dabarsuudhaaf immoo haala mijataa barbaachisa. Namni tokko kana televiziinii mana keessatti bitatee gaafa itti fayyadamu bareedina manaatiif miti mana keessatti kan inni televiziinii bitatee mana kaa'u. Irraa barachuudhaaf, irraa hubachuudhaaf birrii hedduu kaffalee kan inni televiziinii sana bitatu jechuudha. Laala. Irraa fayyadamuudhaaf. Har'a garuu eegaatii televiziinii keenya guddaan YouTube'dha. Televiziinii keenya guddaan social mediaadha. Social media kanatti fayyadamuudhaaf immoo sadarkaa sana akka nuti hin qaqqabne kan nu daangessan hedduutu jira jechuudha. Tokko sababa istiidiyooti jechuudha. Baay'een namootaa kanarraa kan ka'e tajaajila YouTube irraa duubatti deebi'u jechuudha. Kanaaf televiziinii keessanidha. Waan isiniif hin galle bakka itti gaafattanidha. Har'a mee of laalaa tokkoon keessan waggaa 15, waggaa 20, waggaa 10, waggaa 3, 4 hojjettanii jijjiirama kan dhabdan. Afuura kaleessa maatiin keenya osoo hin beekiin waaqeffachaa turanii har'a jireenyi keenya miidhamaa kan jiru namoota meeqaa jira? Namoota meeqaa jirtu? Halkan boqonnaa kan dhabdan, hirriiba kan dhabdan. Hojjettanii baarkii kan dhabdan waggaa 8, waggaa 4, 5, 12, 13 hojjettanii jireenyi keessan duwwaa kan ta'e hin jiru. Hojjettanii gaafa isin qarshii argattan sababa dhukkubaatiin maatii keessan rakkachuudhaan isin dhukkubsachuudhaan baasii garaagaraa isinitti ta'uudhaan saantimni keessan qabeenyi keessan qisaasa'ee jijjiiramuu dadhabdanii nama biyya ormaa taatanii biyya ormaatti kan haftan hedduu keessantu jiru. Iccitii kana baasnee hafuura hamaa kanarraa bilisa taanee jireenya bara baraa argachuudhaaf sagalee waaqayyoo nu barbaachisa. Maatiin keenya beekaniis haa ta'u osoo hin beekiin karaa adda addaatiin hafuura ammachiisaadhaaf galchuudhaan namoonni baay'een hafuura ammachiisaa kanaan qabamanii hidhamuudhaan hafuura qaallichaan kan rakkatan jireenyi isaanii hanga ilmoo isaaniitti kan hidhamee rakkachaa jiran hedduu jiru. Hidhaa kana hiikuudhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hafuura akka kanaa baasuun kan danda'amu tsoomiif kadhannaadhaan malee hin danda'amu jedhee duuka bu'oota isaatti akkuma dubbatee har'as hafuura sana baasuuf barnoota nu barbaachisa, kadhannaa nu barbaachisa, aarsaa kaffaluu nu barbaachisa, wal gorsuu, wal barsiisuu nu barbaachisa. Namni yoo hin baratin akkamitti beekuu danda'a? Namni yoo hin hubatin akkamitti karaa gaarii fi yaraa addaan baasuu danda'a? Waaqayyo koo Eden Gannat keessatti biqiloota gaafa uumu isa balasii fi akkasuma isa ayyoot biqiltuu waan gaarii fi waan yaraa addaan ittiin baasan jedhee kaa'e. Dabalatammoo biqiltuu nyaatanii jireenya ittiin argatan illee kaa'ee jedha. Seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 8 irraa kaasatii dubbisaa.
har'as jireenya bara baraa nyaannee kan ittiin argannu sagalee waaqayyooti wangeela isaadha. Wangeela isaa barachuudhaaf immoo maal barbaachisa? Jajjabina nu barbaachisa. Waan ittiin barannu karaa ittiin barannu diriirsuun nu barbaachisa. Niitorkii diriirsuun nu barbaachisa. Har'a mee ilaalaa qooqa afaan Oromoo irraa ammam akka golgaan jiru ilaalame. Afaan Amaarifaatti afaanota garaa garaatti wangeelli hiikameera. Hanga yoonaatti afaan Oromootti hin hiikamne wangeelli. Abbaa jaatamii isa manaafiqoonni yaada isaan irratti hundaa'uudhaan akka fedhii isaaniitti itti fayyadamuudhaaf hojjetantu hiikame. Inni immoo har'a namoota keenya mana kiristaanaa keessaa baanii akka isaan gara charchiitti deeman, akka isaan gara quraanaatti deeman, akka isaan waaqayyo ganan, waaqayyoon garbicha waaqayyooti jedhanii waaqayyoon gananii akka isaan sheekii fi ustaazota bira oolan akka isaan shaadaa qabachaa oolan isaan taasise malee sagalee waaqayyooti baranii dhugaa baranii akka isaan deeman hin goone. Kanaafuu kana gabbuusnee barachuudhaaf kana gabbuufnee wal barsiisuudhaaf niitorkii diriirsuun nu barbaachisa. Kanaafuu obboleessa koo obboleettii koo namni tokko yoo fayye waaqayyo biratti gatii guddaa qaba. Gatii sana argachuudhaaf har'a waan hojjechuun nurra jiraatu hojjechuun nu barbaachisa. Kana gochuun nu barbaachisa. Kana gochuuf immoo harka keenya diriirsinee waan gargaarsi barbaachisu irratti gargaarsa gochuun barbaachisa. Namni tokko yoo sagalee waaqayyo baratee humna hafuura hamaa jireenya isaa hidhu ofirraa hidhee qabeenya inni qabu jireenya isaa in eebbifamaaf isuma eebbifamu sanarraa baastan. Kanaafuu waan kana kan isiniin jedhu yoo jiraate har'as hojii guddaa kan hojjechuu danda'u nurra jiraata. Barsiisota keenya hedduun barumsa guddaa kan qaban holqa keessatti dinqa keessatti dhokatanii kan jiran hedduu isaanii jiru. Sababa ittiin gara fuula keessanitti ba'an dhabanii. Isinis immoo carraa kana kan isinii kenne waaqayyo. Carraa kanatti fayyadamuudhaan har'as maal gochuu qabna sagalee waaqayyo barachuun nurra jiraata. Kanaafuu aan ammas waan waadaa isinii galu yoo jiraate sagalee waaqayyo isin barsiisuudhaaf akkaataa ittiin hafuurota hamoo irraa ittiin bilisa ta'an akkaataa ittiin jireenyi fooniif lubbuu keenya eebbifamu abboota kiyya irraati dhugaadhaan kanan baradhe isin barsiisuuf wanti duubatti na deebisu hin jiru. Kanaaf haala mijataa amma kana argadheetiin immoo wanti duubatti na deebisu hin jiru. Har'a waadaa isinii gala jechuudha. Wanti duubatti na deebisu hin jiru. Garuu hammallee haala mijataa barbaachisa. Hojii gaarummaa kanarratti hirmaadhaa. Namoonni lapheen keessa waan gaarii yaadu. Waan gaariidhaaf warri hinaaftan. Sabni waaqayyo sagalee waaqayyo haa baratu jettanii kan yaaddan. Har'a hojii gaarummaa kanarratti koottaati hirmaadhaa. Jajjabina waliif haa kennu. Namoonni baay'een gaafii kan isaanitti ta'e gaafii isaanii gaafachuudhaaf karaa kan dhaban hedduu jiru. Namoota kanaaf karaa haa bannu. Chaayinaaliin kun bakka itti sagalee waaqayyo barattan waan isiniif hin galle bakka itti gaafattanii hubattanii waan isin gaafattan amma humna koo isinii deebisuudhaaf wanti duubatti na deebisu. Sagalee waaqayyo isin barsiisuudhaaf hojii wangeelaa hojjechuudhaaf wanti duubatti na deebisu. Kanaafuu ammas jabaannee hojii kanarratti hojjechuu danda'u nurra jiraata. Ana qofa miti obboloota keenya akka kana hojii gaarii hojjetan jajjabeessuun nurra jiraata. Wal jajjabeessuu wal tubuun nurra jiraata. Mee qooqa biraa ilaalaa. Amma akka inni sooshaal miidiyaa irratti bal'ate. Amma akka inni iddoo guddaa qabu abbootii gurguddoon akkamitti miidiyaatti baanee akka isaan tajaajilaa jiran. Uummanni keenya tajaajila akkamii akka argachaa jiru laala. Keenya maaliif ta'ee maali? Maaliif wal deeggaruu wal tubuu dadhabne? Maaf qooqa kana addunyaatti baasnee mul'isuu dadhabna? Afaan keenya yoo baranne cubbuudha. Afaan keenya yoo lallabame cubbuudha. Cubbuu miti. Kanaafiyyuu isaanis waan raawwataniin nutis raawwannee hojii gaarummaa kanaatiin jabaachuu danda'u nurra jiraata. Kanaafuu amma aasaa isinitti hin baay'isu. Jalqaba waan naa gootan hundaaf guddaa galatoomaa. Waan isin gootan immoo ana qofaaf miti waaqayyoodhaaf gootan. Keessanii obboloota keessaniif raawwattan. Sagalee waaqayyo akka isaan dhaga'aniif carraa laattaniif, carraa bal'istaniif. Kanaafuu carraa kanaan immoo ammas warri afan sabni kiyya barumsa dhabuudhaan badeera akkuma jedhe macaafni qulqulluu warra saba waaqayyo ta'an barumsa dhaban akka isaan argatan carraa kana haa bal'isnuufi ammas namoonni waan gaarii kana hojjechuudhaaf yaaddan waan gaarii hojjechuudhaaf jaalala agarsiisuudhaaf walitti qabamuu keenya hin dhiisnu jedha macaafni qulqulluun jechuudha. Kanaafuu waan gaarii kanarratti hirmaannaa si deeggarra jabaadhu gaafii qabnu si gaafannaa jabaadhuti barnoota kana itti nuufuu fi kitaabni barreeffamaa jiru kunis immoo gabaarra nuuf haa oolu jettanii deeggarsa jajjabina nan taasisa jettanii keessa keessanitti kan yaaddan deeggarsa taasisuu ni dandeessu jechuudha. Har'a bare waa'ee addunyaadhaaf namni tokko qarshii 30,000 50,000 100,000 kenneetu bara. Addunyaa kanarratti wanti barbaachisu hunda akka diriiru taasisee weellisaa tokkoof sirbaa tokkoof bar deeggarsa akkamii akka taasifamaa jiru ni beekna. Maal kun cubbuudha deeggarsa waliif taasisuun maal kun cubbuudha sabni waaqayyo sagalee waaqayyo akka dhaga'u taasisuun karaa ta'uun sagalee ta'uun cubbuudha cubbuu miti. Kanaaf amma humna keessan irratti hirmaachuudhaan
wanta sirreeffachuu qabnu sirreeffannee abboota keenya wajjin waliin taanee sagalee waaqayyoo saba keenyaaf akka darbu haa taasisu. Kana qofa miti share gochuudhaan, like gochuun, comment gochuudhaan, wal jajjabeessu wal bira dhaabbachuudhaan, wal deeggaruudhaan, qooqa kana bal'isuudhaan tajaajilli kun akka bal'atu haa taasisu nuun dhaamsa qophii kiyyaati jechuudha. Hanga yoonaatti waan dhaggeeffattanii deeggarsa naa taasistan hundumaaf yaadan karaa keessaa na utubuu keessanii amma dandeettii keessan deeggaruu keessaniif guddaa galatooma ulfaadhaa waaqayyoon gatii dadhabbii keessanii isiniif haa deebisu. Anis immoo amma humna kiyyaa sagalee waaqayyoo isin barsiisuudhaan karaa ittiin isin ifa arguu dandeessanii ifaan argee akka isin argitaniif wanti duubatti na deebisu hin jiru. Akkaawuntiin lakkoofsi bilbilaa sirra jira irratti hirmaachuudhaan tajaajilli kun uummata kana biraa akka ga'u haa taasisuun dhaamsa qophii kiyyaati. Yeroo ittaanu waa'ee hafuurota xuraa'uu irratti kan xiyyeeffate keessumattuu kitaaba abbaa keenya Mammar Girmaa Malaaka Mankuraat Mammar Girmaa Wandimmuutiin kan qophaa'e wal qabsiisuudhaan iddoo garaa garaatti kan nu walitti qabadhe gochoonni hafuuronni hamoonni jiruu fi jireenya keenya foonii lubbuu keessatti raawwatan maal akka ta'an bal'inaatiin barnoota isaa koorsisaa itti fufnaa chaanaalee irratti iyyuu dhangaa lubbuu miidiyaa irratti hordofaa sheer walii godhaa walaa jajjabeessuun waaqayyoon dhuma keessan faanaa ta'u wasfaata Lagzaabeet.